Dubbadhu Moodhiisu. Dubbadhu Moodhiisu nin dubbadha waan iji koo argee gurri koo dhaga'e akkamittiin dhiisu afaan kamiin callisu garaa kamtu isa danda'e. Kanaafuu nin dubbadha waan garaa koo madeessee qaama na urteesse gaafii natti ta'ee sammuu koo na jeeqee waan wallaalee gaafachuuf murteesse. Eegaa meesin gaafadha naaf himi yoo dandeesse dhugaa kee waaqa moo ilma namaatiidha. Waaqni gonkumaa uumaa isaarratti hin dalagu shira namaa walii ciisa dhabee xaxee shira kunoo wal gidira. Gaafa kaan biraan ifaa siif ammoo dukkana gaafa kaanitti bal'atu siif maaf ta'e rakkina. Yeroo dhalli kee haaskuulii dhabee doomee mana taa'u yeroo kaan immoo koobiliif aspaaltii afatee irra yaa'u. Kee immoo haati ulfaa daandii dhabuudhaan lubbuudhaan dabartu oomishni kee gabaaf dhiyaachuu hin dandeenye kanatti ergitu. Mee maaliif si dagatu akkatti naaf himi milkaa'eetu atu addaan hin filtu hundaaf garaa laafta mararfattuu ta'u. Waaqas si badhaase akka garaa keetii mee maal sitti hanqisee dhabdee hin kadhattu kan namaan saamtu hundaas caalchise. Utubaa daaroo labu goota misoomaati mee qabeela baafte raareen lafa keetii kan albuudhaan faayamte yoom irraa fitte galchite. Horiin marga jaalata kan qoree moo ugaala araddaan inni baadiyyaa har'a ta'e magaalaa jijjiiramuu kan dhufu ifaan guyyaa adii milkaa'ee duwwaa takka milkaa'ee duwwaa lama milkaa'ee duwwaa sadii. Jennee waamutu dhufe eenyu gadi. Maqaan milkaa'ee kun duraan kan moggaafame margatu lafa keessaa biqilee achitti ol baafame horii itti bobbaafatee warra achitti argee. Akkas jedhu manguddoon yeroo nuuf himanii marga maqaan milkaa'ee achitti utuu waamanii har'a magaalaa taate gaafsan moggaasanii. Milkaa'een seenaa qabdi maaltu yaada dagachuu oomisha barbaree fi horii gabbirtee laachuu kan afaan hin beekamti jaalalaaf hammachuu daangaa Oromiyaatiif warra kalee of laate warra lolatti hirmaati gaafas sibiila baatee. Biyya koo hin laadduuf meeqaan lubbuu dhabe yoom irraa dheessaree kaanis qalbii cabe. Warra daangaa darbite sodaatee manatti hin galle har'as kan lubbuudhaan jiru dagachuun nuuf hin malle. Goota meeqaa jira milkaa'ee maan dheeffatee isa duraan saamame bakka isaatti deeffatee. Gaafa gargaarsa biyyaas milkaa'een irraa hin oolle waamtee eebbaan kannatti dargaggeessaa fi foollee maallaqaaf horii laachuus hin jiru namni caale warra aadaa fi duudhaa abboota isaarraa dhaale. Uummata daangaa biyyaa kabachiisutti hirmaate fedhii isaa guutuudhaaf eenyutti dirmate. Magaalaan akkasitti jabina ishii lakkaa'e wanti isheedhaaf malu mee maaltu isheedhaaf ta'e. Dukkana keessa jirti karaan isin sirranne haayiskuulis hin qabdu duraan gaafii hin himanne. Bishaan gahaan dhufee seeraan maaf hin sirratu bishaan lubbuudha bishaan malee namni akkamiin jiraatu. Namni jannataaf jedhee agabuu oola sooma maaliif itti yaadamne bu'uuraalee misooma. Gaafiin uummata kanaa inni kaleef dheengaddaa bu'uuraalee misoomaati achi keessaa inni guddaan. Warra aanaatis ta'e isinis kan godinaa gaafii uummata kanaa eelee cabeen godina. Haati ulfaa ciniinsifattee nagaadhaan akka teessu maaloo nuuf asirratu karaan inni aanaa geessu. Konkolaataan kakate bornonni qabnaan aaree gaafiin deebuu dinnaan matoorri karaa daare. Aanaa ta'uudhaafillee yoo isheen guutte ulaagaa dafaa nu mallatteessaa nu dhageessisaa aaga. Adaraa keenya gatiin atis kaantiibaa keenya waa'ee magaalaa kanaasitti kannannee teenya. Baga nagaan nuu dhufte jennee harka siif dhoofnee ilma sabaa nuu ta'e booda akkana dhoofne. Magaalattiin qulqulluu magariituu akka taatu ummatichi kakaasi ga'ee isaa haa baatu. Yoo kan yaadan argatan kan nyaatan namaaf siba dukkanatti wayya baafte mee maaltu siif ifa. Ijaan arguun feena isa hundaa galeessa deebii argachuu qaba gaafiin inni kaleessa. Qopheessee kan dhiyeesse gammachuuf billi hasanii milkaa'etu birraa garee artii hambaa soddommanii.